Dastuu gaafii cimaa ishiin deebistee familii kanaaf. Gaafii cimaa deebistee kanaaf qabxii 5 qabdaa na yaadachiisi booda siif hin gutaa. Dastuu. Hayi nama tuffataa si yaamu jiraami. Hayi osoon si yaamuu deemtaa nama tuffataa? An nama hin tuffadhu. Hoggumee qaan sitti hime. An waan ati odeessitu kanaafis yeroo hin qabu. An nama barnoota irra jiru kaayyoon qaba. Hayi an barnoota barachuu dadhabee bar. Hayi maaf siin galleessa? Hayi jaalaltii ana qofarraan baate? Wanti hundi yeroo qaba. Ammaaf wanni inni an jaaladhu daftara kiyyaa fi qalama kiyya qofa. Mee akka obboleessa kiyyaatti waa siif himu. Mee maal naa himta? Nuti wanni mana barnootaa dhufneef barnoota qofaafi. Amma ati wanni jaalachuu qabdu barnoota kee qofa. Kaayyoo qabaadhu barnoota keetti jabaadhu. Jaalalti saalaa garuu sirraan dheettu. Gaafa kaayyoo ta'e galmaan geesse waa hunda itti dhaqqabdu. Ilaalcha akkanaa sammuu kee keessa yoo qabaattu taate mana qaraatii kana deebitee kan qaraane sammuu keetti himuu qabdee. Barnoonni keenya ka guyyaa har'aan tanaa asumarratti xumurama. Mee har'a barattuu Dastuun eessatti haftee? Barsaa har'aan tana hin dhufne. Wallaahi lubbutti addeessee bar. Isiin taatu barnoota sii malee waan akkana irraa quban qabdu. Isaa taatu immoo jaalalatii yaqeebaltu malee abadan jechuu jira. Isiin amma sodoma isaatiif mana barnoota irraa hafte? Yoo haaya na jechuu baatte mana barumsaa kanan barattu hogguu joono. Warra sitti maan himanne duba? Obboleeyyan gurguddaa ni qabdi. Sababa kiyyatti akka badii keessa seenan hin barbaadu jetteeti. Inni obboleeyyan dhalaa wajjin dhalanne? Obboleeyyan dhalaa 4 qabaa'u. Kutaa teenya kursii duraarra tateessu obboleettii isaati. Ayyamu? Ee. Akkas taanaan na dhiisi. Waan godhu naa beeka. Maal godhuuf? Eenyu kas dubbate? Eenyu haa quba silaate? Naa eenyu? Akka malee hin ta'e na dhiisi. Eenyu inni qoon agarsiisi mi'a mana hundeem hayyitu hundeem? Hedduu si aarsee Rashaadii keenya. Hayi akkamittiin hin aarsine ayyaan? Na jaalattee iddaan yaa obboleessa kee. Hayi akkamittiin sin jaalanne? Namni si tuqee jechuun bar nama agartuu ta'e tuqee jechuudha bar. Hayyitii mi'a mana agarsiisi. Biyya laaqeetiin jedhee dura si agarsiisa. Akkas taatu kunuu namni na tume. Hayi ayyaan namni si dha'e eenyu? Dhaga'i yaa Rashaadii keenya namni akkanatti roodisuu ni barbaadda? Akkamittiin barbaada? Waan obboleettii teetii irratti akka raawwatamu hin feene obboleettii namaa irratti maaliif raawwatta? Mee isiin tun lammiteetiin yoo kana jaalattu taate Dastuu dhiifama gaafadhu. Lammadaas akka ittiin deebine waa tanaa gala. Dastuu dhugaanis si balleesse wallaahi dhiifama naa godhi. Hanqam takka hanqaan si roorrisu jiru ammaan tana naaf gale. Arra booda Dastuu fi ayyaan jechuun ija tiyyata mirgaatii fi tabitaa jechuudha. Akka takkattiin isin ilaala. Atummaan barnoota keetii jabaadhu kaayyoo keetii irratti xiyyeeffadhu. Gaafa barnoota kee fixxetti yoo rabbii waliin nuuf qoode garuu sirraan dhaqu. Dhiibbaalee saalaa barattoota dubartootaa irratti raawwatamu. Ittisuun barattoota dubartootaa barnoota isaan irratti haa jajjabeessinu.